Maqaan kiyya Aishaa Aliiti. Ani ogummaan kiyya nersiidha yookaan waa'ee fayyaa keessaan hojjedha. Ramsey County keessatti waldaa hawaasa Oromootirraa nin hirmaadha. Guyyaa tokko daa'ima argachuuf karoora ni qabda yoo ta'e, talaallii COVID-19 fudhachuun hagam fayyaa kiyya miidha jettee yaaduun malta. Oduun gaariin jirtu ragaan talaalliin COVID-19 rakkoo ulfarratti fidu yookiin ulfa miidhu mul'isu tokkolleen hin jiru. Dhugumatti rakkoon dhala dhabuu miidhaa rakkoo talaallii kamirraahuu fudhachuun wal qabatuu miti. Hojiin talaallii qaamni kee vaayirasii COVID-19 akkamitti akka ifirraa ittisu barsiisuudha. Yeroo qaamni kee akkaataa miidhaan irra gahuu maluu danda'u firraa ittiin ittisu baratee ofiinuu talaallichi ni dhabamsiisa. Talaalliin kun waa tokkolleen isaa qaama kee keessatti hin hafu. Yaaddawuun waa'ee talaallii fi hormaataa yookaan dahumsa qabaachuun humaa rakkoo hin qabu. Hormaanni fayyaa keenya keessatti hedduu fardiidha. Waa'ee talaallii COVID-19 fi ulfaa laalchisee odeeffannoo dabalataa argachuuf ogeessa yookaan doktora kee waliin haasawi. Galatoomaa. Harka fuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota miidiyaa OROMIA11 kun qophii sona guyyaati. Qophii sona guyyaa keenya har'aatiin keessummoota lama qabadhee sararratti argama. Dr. ITTAANAA HABTEE fi aadde SEENAA JIMJIMOOti. Dhimmi irraa mari'achuudhaaf deemnu waa'ee WOC yookiin Koongireesii Oromoo Idil Addunyaati. Baga nagaan dhuftanii Dr. ITTAANAA fi aadde SEENAA. Galatoomaa warra OROMIA11 baga naaf feertan. Doktor yeroo jalqabaatiif wal arguutti jirraamee garuma sagantaatti haa ceenuuti gaafiif deebiin keenya gaafiin waldaan Koongireesii Oromoo Idil Addunyaa maaf dhaabbate yookiin hundeeffamni isaa maaf barbaachise kan jedhu irraa jalqabnu sin irraa jalqaba. Galatoomii gaaffii gaariidha. Gaaffii kana yeroo itti uummata keenya barbaachisummaa jaarmiyaa kana itti himnu consultation meeting jennee marsaadhaanii 7-8 fi uummata keenyatti maaturree ergasii illee miidiyaatti baanee yeroo hedduudhaaf dubbanneerra ammas irra deebinee dubbannaa baay'ee gaariidha bagana gaafatte. Koongiresiin Oromoo Idil Addunyaa barbaachisaadha jedhamee kan inni hundeeffamee fi karaa Oromoonii irra deemee as ga'e jechuun karaa qabsoon Oromoo irra deemee as ga'ee fi haala uummanni keenya keessa jiru ilaalcha keessa kan galcheedha jechuudha. Haala uummanni keenya keessa jiru lafa qabsoon Oromoo ga'e karaan irra deemee dhufes ilaalcha keessa galchuudhaanitu waldaa akkasii jaarmiyaa akkasiitu nu barbaachisaa kan jedhu irra ga'ameetu kun hundeeffamee jechuudha. Lafi nuyi geenye maayinni yennaa jennee lafi nuyi geenyee jirru yeroo itti biyya keessatti Oromiyaa keessatti guutummaadhaan guutuutti Oromoon dirree siyaasaa keessaa yeroo itti ari'amee jirutu jira. Namni Oromoodhaaf dubbatu hooggantoonni siyaasaa, hayyoonni, dargaggoonni, haawwan, jaarsoliin, namoonni sagalee Oromoo ta'u jedhaman hundumtuu mana hidhaa keessa jiru. Warri kaan immoo wareegamaniiru. Warri kaan immoo akka hin dubbanne taasifamaniiru. Warri kaan immoo biyyarraa ari'atamaniiru jechuudha. Gama Oromootiin kanatu jira. Maal jechuudha uummanni Oromoo biyya isaa irratti sagalee isaa dhageessifachuu hin danda'u, waan hojjetachuu barbaadu hojjetachuu hin danda'u. Gama siyaasaatiinis dinagdee isaa irratti to'annaa hin qabu, dhimma hawaasummaa isaa irratti to'annaa hin qabu, aadaa isaa irrattis to'annaa hin qabu. Yeroo ammaa kanatti kana keessa deebinee waan walitti himnu miti. Gama diinaatiin immoo yennaa deemne nafxanyummaa bara Minilik turetu faashistii ta'ee bifa faashistiitiin aangoo qabatee jira. Sadarkaa biyyaattis Oromiyaa keessattis jechuudha. Kanaafi Oromooni yeroo kana keessatti kufee jiru keessatti qabsoonsaa gargaarsatu isa barbaachisa. Keessumatti warri biyya alaa jirru kuni akkuma kanaan dura godhaa turre akkuma yeroo Oromooni 2018 dura gochaa turetti qabsoo Oromoo kana deeggaruutu nurraa eegama. Waan qabsoon kun gaafatuu fi dhiyeessii gochuutu nurra jiraataa kan jedhuunitu hundeeffamee jechuu kooti. Kun egaa gaafa jennu qabsoon Oromoo kanaan dura taasifame keessatti Oromoon yookaan qabsoon isaa maaliif ammaa ammaarra deddeebi'ee gufatame maaliif ammaa injifannoon Oromoo
dirree irratti hafee maaliif lafa uummanni Oromoo barbaade hin gahin hafe gaaffii jedhu gaafanneetu deebiitti gochuudhaaf yaalii goonee jechuudha. Kana jechuun qaawwaa qabsoo biyyoolessaa Oromoo keessa jiru saccaanee baasuudhaani fallisaa maal akka ta'u lafa keenya jechuudha. Fala kana keessaa immoo warri nuyi biyya alaa jirru kun warri biyya alaa jirru maal gochuu dandeenyaa kan jedhu ammas gaaffii gaafanneetu deebisuudhaaf yaalii goonee jechuudha. Gaafa warri ala jirru Oromoonni biyya alaa jirru kun maal gochuu dandeenyaa jennee gaafannee gaafa deebiitti gochuudhaaf yaalii goonu qabsoo biyya keessa jiru haala hamaa keessa taa'ee uummata qabsaa jiru kanaaf gargaarsa inni barbaadu hunda dhiyeessuu dandeenya kan jedhu jechuudha. Deggeruu qabsoo sana deggeruu jechuudha. Kanaaf hunduma 5 baafneetu hojii akaakuu 5 baafanneetu hojii kana 5 irratti uummata keenya gargaaruu hin dandeenya qabsoonsaa akka galma ga'uuf kan jedhu lafa kaa'annee adeemnee hojii kana jalqabne jechuudha. Kanaaf gabaabaadhumatti maaliif dhaabbatee sanaan jettee fi qabsoo biyyoolessaa Oromoonii sirna faashistii nafxanyaa irratti taasisaa jiru kana utubuudhaaf, deggeruudhaaf, humneessuudhaaf, sagaleensaas immoo akka inni dhaga'amu gochuudhaaf isin jechuu gooti. Galatooma Aadde Seenaa itti dabaltanii jiraate gara keessan dabarsaa. Hayyee, I think Dr. Taanaan bareechee lafa kaahee jira. Sagantaa WOC kana yeroo baay'ee miidiyaa adda addaa irratti illee dubbatanii jiranii. Sagantaa kana keessatti hirmaannee akka seenatti illee akka ollatti illee qarqaraa jirruuf uummata keenyaaf akka gaarii haa'eef akka ta'u yaadni kun akkuma Dr. Habteen jedhee yaada yeroo hedduutti fudhataniitiin irratti istadii nama hedduu dubbisanii community waldaa adda addaa mari'atanii qaawwa Oromoo kabaname sana akkamitti deebi'aa kan jedhu. Gara keenyaan ammoo sagantaa wal fakkaatee long time irratti haasaa itti yaadaa waan dhufne yaadni kun wasimata yaada yerooti yaada gaafa rakkoo qofa otoo hin ta'in gaaffii Oromoo waggaa 50 hadhaa deebisuu danda'a. Oromoon akka biyyattis ta'ee Oromoon impaayirtii kana keessattis hafee ta'ee akkamitti Oromoon gaaffiin isaa fedhiin isaa interestiin isaa addunyaa irratti eegamuu danda'a. Oromoon akkamitti odaa tokko jalatti walitti dhufuu danda'a. Odaa tokko jalatti kabitaa deemullee kan mirga deemullee kara maraaniyyuu bakki bal'oonni jira. WOC wanni inni ammatu kan namni hedduu gaafatee yookiin shakkii keessaa qabu maalidha kaaf jettee gaafattisanii fi WOC odaa bal'aa odaa waashanan guddaa beesii godhatee hammatee jedhu kanuma jedhee gabaabsee jedhaan galatoom. Mee isinuma biratti deebi'a Aadde Seenaa karoorri WOC maal fakkaata? Okay. Karoorri WOC akkuma Dr. Habteen jedhee ittaanaa jedhe dhiifama naagati waashan guguddaa of keessaa qaba. Research of keessaa qaba, self-defense diplomacy of keessaa qaba, self-defense of keessaa qaba, qarqaasa nama keenya kan biyya keessa qofa otoo hin ta'in biyya alatti hanga Saawudii ilaaltee, Yemanii ilaaltee namni keenya karaa kinnaan qarqaaramuu qabutu keessaa qaba. Kanneen guddaa matee jiru kun mataa isaatti instituutiona guguddaa 5tu achi jala jiraa jechuudha. Kaayyoon WOC akkamitti yeroo gabaabaa kana keessatti Oromoo faffaca'ee jiru kan biyya alaas jiru ta'ee kan biyya keessaallee ka ta'u dirreen dimokiraasii bakki Oromoo itti wal falmee inni ajandaa kana qabus inni karaa meeshaa waraanaan deemus inni karaa nagaan deemus inni kana keessallee lakki Itoophiyaa keessatti hirmaachuu qabnaa lakki Oromiyaa addatti baasuu qabna kunniin marhammatee yeroo gabaabaa keessatti beektota Oromoo walitti fideetiin akkamitti namni martinuu karaa itti mul'atuun dalaguu danda'a kan jedhu. Kana keessaa WOC wanta adda ga'e Oromoo organizational jiru keessaa kan isa adda ga'e jedhu olaaltee jettee ijaaramiinsa isaarratti. Ijaaramiinsa WOC kanarratti Oromoo hundaa agarta yookiin akka beekumsaatiin yookiin akka hariyyummaatiin yookiin ammoo ollaa bira waliin galtee fi beektonni 5 walitti dhuftee yookiin ammoo nama ijoolleen macaatuu 2-5-20 walitti dhuftee waan goote ta'in strategically intentionally Oromoo bahaa Oromoo kibbaa Oromoo bahaa baay'ina ummataatiin tokko lafa buusee lafa qaba bakkoon ittiin guutamne hin jiru so jalqaba irratti ka godhuu qabnu akkamitti qaawwa sanii cufneeti Oromoo representation dhufa ajandaan tokko yoo vootiif dhufu Oromoon martiniyyuu representii karaa baay'ina jiraatiin bahaa fi dhiyaa kabaa fi kibba Oromiyaa guutuu keessaa dhufanii ajandaa isaanii itti dubbatanii jira so jalqaba irratti kana saaldifaayi godhanii ijaaruudha lammata irratti ammoo rakkoo Oromoo keessa
Oromiyaa keessa jiru kan mootummaa coomsaa kan mootummaa faashistii amma jennee ka ilmaan Minilik Haile Sillaasee akaakayyuun Minilik ilmaan Haile Sillaasee guddatanii aangootti dhufanii sirna faashizimii kana nutti gochisaa jiran ka addunyaan nu dhaga'uu dadhabde kana akkamitti information kan addunyaatti finnee hiruu dandeenya kara equally information gara maraa dhufeetiin kan jiru lammata irratti rakkoo Oromiyaa jiru kana irratti ol baasnee akka addunyaan dhageettu jedhu sadaffaa irratti Oromoon organization hedduu keessa jira ani mataan giyyaa ollaa liid godha organization kunniin marti akkamitti lafee taanaa fi akkamitti miila ijaarraa akka jiru jalqaba irratti perfection miti hedduu hanqina hedduu ni qaba garuu kongresiitti aanu irratti akkamitti kunniin marti guutameetiin dhufaa kan hin jedhu qabxiilee kanneen jalqabeen isaa maaf. Galatoomi gara Dr. Ittaanaatti deebi'uu kiyyaan dura Dr. wanni dabalta yoo jiraate booda irratti dabaltu ammaa fi gara gaafii itti aanutti ca'a. Haasaa guyyaa hundeeffama waldaa kanaa irratti dura teessuun waldichaa Aadde Tsiyoon taasifte keessatti waldaan kun waldaa siyaasaa fi waldaa gargaarsaati miti jettee turte. Waldaan kun siyaasaa fi gargaarsarraa bilisa yoo ta'e uummata Oromoo akkamitti gargaaruu danda'a jettanii yaaddu? Galatoomi Tsiyoon wanti jechuu barbaadde kanaa galutti paartii siyaasaa miti yookaan immoo waa'ee gargaarsaa qofaa hojjechuudhaafitu yookaan afooshaa hojii afooshaa waan fakkaatu tokko hojjechuu qofaadhaaf dhaabbate miti hunda galeessaa jechuudhaafi waan kana fayyadamte natti fakkaata maleessa siyaasa uummata keenyaatti hin buunu uummata keenya rakkina keessa jiru gargaaruudhaaf hin amaanuu jechuu miti sila akkan jalqaba irratti sittime nuyi wanta dhoksaa tokko hin qabne qabsoo Oromoo utubuudhaaf kanii Kongresiin Oromoo idil addunyaa dhaabbate lafa qabsoon Oromoo ga'e jiru kanatti gargaarsa kanatu isa barbaachisa waan jedhamu Oromoo biyya alaa jiraatu kana gaafanne walitti finne humna isaa walitti finne beekumsa isaa muuxannoo isaa walitti finne qabsoo kana utubuudha jechuudha. Kanaaf siyaasi Oromootti hin buunu jechuu miti guutummaadhaan guutuutti qabsoo Oromoo deeggaruudhaaf adeemna hamma ta'etti siyaasa Oromootti hin buunu wanti jedhamu hin jiru jechuudha. Kanaaf paartii siyaasaa dhaabaa jirra miti kan jedhu ibsachuuf waan haasofte natti fakkaata Tsiyoon jechuudha. Gama gargaarsaatiin amma yennaa fudhanne hunduma hojii 5 ansilasiin jedhe keessaa tokko waa'ee diinagdeeti. Diinagdeen kuni waan lama of keessaa qaba. Tokko warra qabsoo irratti miidhame. Jiraataa nagaa ta'ee qabsoo keessattuu hin jiraatin kan miidhamni irra ga'e diinaan. Maaliif yeroo ammaatti diinni nu mudatee jiru Oromoodhuma ta'uu kee qofaadhaan sirriitti xiyyeeffatee kan si miidhutu jira. Kanaaf namoota qabsoo Oromoo adeemsa qabsoo Oromoo kana keessatti kallattiidhaanis ituu hirmaatanii ituu hin hirmaatanis kan miidhama deeggaruudhaaf harka qabuudhaaf tokko. Lammaffaa immoo akkuma sila irra deddeebi'ee kaasaa ture qabsoo dhumti Oromoo kuni keessumatti gama maallaqaatiin wanta isa barbaachisu dhiyeessuuf wanta jedhutu keessa jira jechuudha. Kanaaf isa kana lamaan bira darbeeyyuu diinagdee qofa dhagaalaa kun. Kana malee immoo hojii afurtu jira. Tokko waa'ee hiree ofii murteeffannaa yookaan immoo itti galma qabsoo Oromoo kan ta'e waa'ee hiree ofii murteeffannaa Oromoo irratti hojii hojjechuudha tokko. Kara itti wanti sun milkaa'u irratti hojii hojjechuudha. Inni lammaffaan waa'ee diinagdee. Inni sadaffaan waa'ee self defense. Oromiyaa isa ammaa qofaatu hin ta'in dhaloota hedduu kana booddee dhufuu fi akka diinni lammata Oromiyaa hin kajeelle. Akka lammata diinni dhufee Oromiyaa hin saamne. Akka inni ol lixee hayyoota Oromoodhaa qabee mana hidhaan gashin. Akka inni dhufee hayyoota Oromoo hooggantoota Oromoo akka inni najjeef. Akka inni Oromoo hin miine hojjechuu jechuudha. Self defense. Inni kan biraani hojii dippiloomaasiitii fi advocacy. Jaarmiyaalee hedduutu jira kunoo ollaa dabalatee kan Oromoon waan kana ittiin hojjetu isaan kana humna akka isaan ta'anitti walitti fiduudhaan akka isaan hojii hojjetan taasisuu jechuudha. Inni shanaffaan waa'ee beekumsa maddisiisuuti. Maaliif qabsoon Oromoodhaa yaadati isa barbaachisa. Yaadni kun immoo yaada eenyummaa Oromootii fi fedhii Oromoo calaqqisiisu ta'uu darara. Kanaaf
uummanni Oromoo uummata gadaati waan ta'eef sanarra dhaabbachuudhaan aadaa Oromoo keessa yeroo yerootti qorannoora dhaabbatamee beekumsi akka maddisiifamuu fi hojiin hojjetamaa jechuudha. Kanaaf wantoota kana hunduma walitti qabateetu Oromoo hunduma bira ga'ee hojjechuudhaaf dhama'a malee paartiidhuma siyaasaa ta'ee uumamuudhaaf dhalate miti yookaan immoo afooshaadha miti jechuu barbaadee natti fakkaata. Galatooma Dr. Addee Seenaa wanni irratti dabaltan yoo jiraateef wanni addaa yoo jiraateef carraas ni kenna yookiin gaafii itti aanutti deema. No, actually baay'ee waan itti da'ulleen qabu akkuma Dr. Taanaan jedhetti yoon kan dubbattee jettee gadi buusnee dhaaba kanatti dhaaba politikaa yookiin kan harqasatu hin ta'in waan hunda rakkoo Oromoo kara mallaqaatiinis ta'ee kara of bulchiinsaatiinis ta'ee kara yaada ilaalchummaan iyyuu gara tokko deema gaaffiin Oromoo maalidha karam deemuu barbaanna kan jedhu kan maddisiisu natti fakkaatuma soo baay'ee waan itti da'uun qabu. Gara gaafii itti aanutti deema Addee Seenaa simatti deebi'aati maqaan waldaa kanaa Koongireesii Oromoo Idil Addunyaati. Hundeeffama isaa keessatti hundeeffamni isaa yeroo gabaabaa keessatti hundeeffame kanaaf qaamonni hundi qixa sirriitiin irratti hirmaataniiru jettanii yaaddu isin. Gaafii bareedaadha. Tinki gaafiin kun gaafii namni baay'ee anayyuu akka nama tokkotti kana gaafatee jedhu nullee yaaduma keenya kan qabnu si galee yeroon kun gahaadha nama mara ammanne kan jedhu soo gaafii bareedaa galatoomii carraadhaa fi akka ilaalcha kiyyatti of course gabaabaatti lakki nama mara hammatee hin jiru. Garuu rakkoon Oromoo irra jiru waan boru beellama sii kennuu miti waan boru sii galee isa eegdee guyyaatti fudhattu waan hin ta'inii fi uumameetiin uumama keessa bulchiinsa keessa dalagaan isaatiyyuu isa waan dubbisuu fi adeemsi isaayyuu adeemsa qulqulluu adeemsa sirrii waan ta'eefi ka amma dhufe ka keessa jiru I think duratti Dr. Taanaan dubbatee ture ji'oota hedduudhaa fi beektota hedduu dhaabbilee hedduu community hedduu dubbisanii yaada mari'achiisaa turanii garee wanna kana uumee jechuudha. Garee kana keessa hedduu ka dalagaa ture Dr. Taanaa, Professor Scale namoota kara shaniiti jechuu kanneen keessa hedduu yeroo baay'ee fudhatee waa hedduu barreessee marii hedduu kateessee jedhe jechuudha. Nuti iyyuu akkuma duratti siin jedhee addatti wannuma kana Septembarii 2020 irraa jalqabnee yaada wal fakkaatu sammuu keenya keessatti dalagaa irratti ture. Yes hanqina qabu wajjiinillee nama alatti hafee wajjin illee yeroon isaa amma fuulatti tarkaanfachuu qabna. Hamma jiru warroota kana finneetiin qabxiileen tokkoffaa akka jenne iyyuu duratti akkasiin jedhee warroota alatti hafee jedhe dhaabbilee yookiin immoo individuals beektota addatti hafanii jedhan kan akkamitti as finne akka jedhu tokkoffaa irratti kennee irratti dalagaa jiru kan WOC'n dalagaa jiru iyyuu inni sirriidha. San irratti dalaguutti jira namoota hedduu beektota Oromoo achi keessa jiran argaa jirta ofii kan keetiyyuu already gaaf dura dhageettee jirta gaafa eebbaa officially inaugurate ta'u irratti akkasumas immoo warroota alatti hafan hedduu kan dubbisaa jirutu jira. Hanqina isaa wajjin yeroon amma boru hin qabnu rakkoon Oromoo irratti deemaa jiru hammaata dukkanaawaa waan dhufaa jiruu fi Oromoo bakka gaaddisa tokkotti deebisuun boru da'uu hin danda'u kan jedhuun hanqina isaa wajjin nama hanqate yookiin dhaabbilee alatti hafne jee ka shakkamu wajjin deemaa jira. Kana haa ta'u malee dhaabbichi dhaabbilee Oromoo hunda yeroo hungaruu baadhe harka guddaa harka 90 ol qunnamee jira. Sababa adda addaa fi dhaabbileen adda addaa gareen adda addaa ofii jiraatii keessatti hafan. Garuu hojiin kun waan ofii isaatii mul'isu waan ta'eef hojiin isaatu warra kana hin hawwata because warra kana bu'aa buusaa fi warra kana carraa kennaa fi warra kanallee harka irra qaba jennee waa yaalluu fi hanqinni wajjin yeroon isaa ammoo waan ta'eef dhalatee natti fakkaatan. Galatoomii Addee Seenaa mee Dooktor gara keessanitti yoo deebi'u yeroon itti hundaa'e yeroo gabaabaa keessatti hamma dandeettaniin qaamolee barbaachisoo ta'an dubbifneerraa jettan namoonni Oromoonni idil addunyaa guutuu keessa jiran kanneen immoo tariitii waldaa kanatti makamuudhaaf fedha qaban isin argachuudhaaf carraa qabani yookiin makamuudhaaf carraan isaanii banaadha moo akkam? Dhugaadha gaafii misirriidha. Isa amma umarratti na gaafatte gabaabinumaan deebisuuf eeyyee balballisaa banaadha kan jedhudha. Marsariitiin Koongireesii Oromoo Idil Addunyaa jira. Social media irraa Facebook irra jira, Twitter irra jira. Marsariitii irra immoo emailiinis jira. Gama sanaan argachuu danda'u. Yoo isa asis ta'e immoo kallattiidhaan kunoo seenaa argachuu danda'u. Seenaan ituu dubbannu sila maalodha maalee moonaa maal fa'i karoorri keessan kan jedhame keessaa hooggansa Koongireesiin Oromoo Idil Addunyaa dhaabbate kana lafa qabsiisuudha tokko. Amma
Council of Representatives yookaan immoo mana maree bakka bu'ootaa lafuma bakka bu'oonni jiranitti dursitoonni filaman sila akka Tsiyooniin maqaa dhooftee haasoftee jechuudha. Shubbeen Tsiyoonii kan Girmaan immoo barreessaatti ta'e sana hoogganu jechuudha. Hooggansa kan bakka bu'oota walitti fidee tochoodha suni walumaa galatti jaarmiyaa kana kan olaantummaadhaan geggeessuudha. Isaa asitti immoo ammasii gurmuu koree hojii raawwachiiftuutu jira yookaan immoo mana maree hojii raawwachiiftuutu jira. Mana maree hojii raawwachiiftuu sana seenaanii pirezidaantii itti aantuudha. Warra achi keessa jiran hunda isaanii maqaan isaanii yeroo gabaabaa keessatti marsariitii irratti hin baafama. Gama jara kanaatiinis asi dhufanii gaaffii qaban gaafachuu itti makamanii hojii hojjechuudhaaf balballi isaa banaadhaa sin jechuu kooti. Isa sila seenaa gaafatte irratti waanuma tokko dabaluudhaaf eeyyee dhuguma yeroo gabaabaa keessatti kan hojjetame. Egaa gabaabaa kan nuti jennuuni hammamidhaa isa jedhu sanayyuu I think haasa'uutu nurra jiraata natti fakkaata. Wanti kuni tarii namni gabaabaa yeroo gabaabaa keessatti hojjetame kan jedhu yeroo itti hawaasa keessatti galmi kireeffatamee koreen ifatti qindaa'ee ayyaana kana ayyaana hundeeffama Koongiresii Oromoo idil addunyaa qopheessuudhaaf yeroo itti sochiin godhame sana waan ilaalee haasa'u natti fakkaata namni. Isa dura garuu ji'a 9 guutuu waan kana hojjetamaa ture. Qorannoon amma sila siin jedhe sanaa qorachuu duwwaatu hin ta'ini barreeffamaanis barreessinee lafa kaa'uudhaan hojii akkasii hojjetaa turre. Gurmuu Oromoo bakka bu'anii hojjetan jaarmiyaalee Oromoo garaagaraa hawaasa Oromoo hooggansa isaa kan ardii kanarra tamsa'ee jiru hunda isaa consultation meeting jennee marsaadhaan waamnee dubbisaa turre. Kanaaf yoo isatti dabaltee ilaalte yeroo baay'ee dheeraadha irratti dabarsine kan jedhuun qabaanii yoo isa keessa waan hin jirre immoo waan isaa asii duwwaa ilaalte yeroo gabaabaadha jechuuf hin jedhe. Garuu immoo walumaa galatti gaafanii gabaabsee waan kana lafa sii kaa'u akka rakkina Oromootti jaarmiyaan akkasii silaa itti waggaa tokko dura dhaabbatee gaarii ture. Waggaa 2 duratu dhaabbateeti silaa gaarii ture. Ituu waggaa 2 dura waan kana lafaan ga'uun danda'ameera ta'eeti yoona wanti baay'een hojjetamee ta'uu danda'a. Garuu wanti irra deebi'ee dubbachuu barbaadu wanti nu ittiin adeemnu wanti nu ittiin tochoonu hundumti isaa waan Oromoon qabuu fi waan Oromoon keessa jirudha. Oromoo keessa adeemna, Oromoo keessa tochoona. Jaarmiyaa Oromootii wajjiniin haasofneetu namoota Oromoon qabu wajjiniin haasofneetu hojjeta. Kanaafi laafinni jiru akkuma jirutti ta'ee wanti baay'eensaa waanuma Oromoo calaqqisiisaa siin jechuu kooti. Yoo nuyi baay'ee harkifamneerra ta'e tarii wantuma Oromoo keessa jirutu akkas ta'uu danda'a. Kanaafi hamma dandeenyutti jaarmiyaaleetti dubbachuu nurra jiru. Hamma humna keenyaa wanta hambisne hin qabnu. Ammas immoo balballi isaa banaadhaan nus immoo sichi warra hafanis itti adeemnee haasofnee jajjabeessinee hojjechuudhaaf adeemna sin jechuudha. Galatoomi Dooktar gara addi seenaatti deebi'a. Addi seenaa maqaan koongiresii kanaa Oromoo idil addunyaadha. Koongiresii Oromoo idil addunyaati. Namoota tokko biratti yaada yookiin wal fakkeenya maqaa dhaaba KFO wajjin wal dhahuutu jira, yaada jedhutu jira. WOC'n KFO wajjin hidhata qaba kan jedhu akka hawaasaaf qulqulleessanii fi Galatoom. No, gabaabinatti lakki KFO wajjin. KFO'n dhaaba guddaa politikaa paartii Oromoon beektu waggaa hedduuf qabeettu. WOC yookiin ammoo koongiresii idil addunyaa maana taasifnee yookiin ageessota keenyaaf hojjennee jennee koongiresii jechuun koongiresiin ilaalchi kunii kan dhufee jedhee actually bakka kanarratti wannan xiqqoo yaada koongiresii kana gareen yaada kana yeroo dheeraa ji'a 9tti fudhattee konsaltaatiif miitingii jedhanii namoota hedduu dhibbatamaan lakkaan gareen qoodanii akka koominiitiitti akka beektotaatitti akka dubartootaatti waamanii itti fudhataa ture. Maqaan kun koongiresiin idil addunyaa World Congress WOC warratti fidee jedhe. Nuti mataa keenyatti exactly global Oromoo Congress jennee yaada wal fakkaatu waggaa tokko September dhufurraa yaada godhaa ture jechuudha. Yaadni keenyaaf korraa tokko yaadni sun maal ta'e sitti fakkaata koongiresii wanni ta'ee karraa dhufee jedhee bakka kanarratti Dr. HABTEE ITTAANAA sirreessuu hin danda'a. Representative of the people gareen tokko akka hiriyyummaadhaan
yookiin ammoo akka beekumsa qabu yookiin digrii qabaatee amma dhaabbilee hedduu ilaaltee jette amma oosaa fudhadhu jedhee yookiin dhaaba adda addaa ilaaltee jette afooshaa fudhattee jette community yoo jette community warra Chicago kan Minnesota namoota warra Minnesota naannoo san galuuf jechuudha. Koongiresiin kun maalidha? Representative uummata keenya akka lakkoofsa biyyaatiin bakka bu'ee jechuudha sigalee fakkeenyaaf jiddu galeessa Oromiyaa irratti uummanni miiliyoona 5 yoo jiraate bakka bu'aas 10 immanni baha Oromiyaa irratti miiliyoona 5 yoo jiraate bakka bu'aa 5 godhatee akkasi lakkoofsa saniin Oromoota hunda Boorana, Gujii, Arsii, Wallagga, Shawaa jedhee Oromoota hunda qabatee ammatee dhufee jedhe. Suni koongiresiin akkaataan itti ijaaramee ilaalchi irraa ijaaramee fakkii political parties of the team, but cannot amass Kanadrutre, Itana want if it tied the age of Akilachi yet the Congress when you for a tage Makan Hedunja, Makan Barbaachisee Hedunja Garu, Congress in Ma Aduna it implied to Kenya, Congress in America or Altegete, Bakabu state Rakaba, Akaba in native Kenya Fama, Minnesota Congress, Torbatujara, Texas in Olatege, Minnesota State Soko, Texas State Soko, so Domission Tujara, but in Matatim, Akas New York. California jechuudha. Keenillee koongiresiin ilaalchisaa karraa dhufee jedhee akka baay'ina ummataatiin lakkoofsa ummata keenyaa proportional ta'uu qaba. Yeroo san qofa dhugumaan namni martinuu of achi keessatti arguu danda'a. Of sagaleen isaa bakka isa irra hin jirti. Namni naannoo namni ganda isaatii dhufe achi taa'ee jira. Yaada isaa maybe kadhagaamuu dadhabee jedhe asiin dura yeroo baay'ee garaagarummaa ka godhee jedhe warroonni harcaanii hafan kunneen akkamitti akka nafni kan jedhu yaanni isaa irraa burqee isarraa dhufeetiin asitti maqaa san fudhate malee warra koongiressii political party hagam beekutti anillee duban dhufee jedhee hagam beekutti dhannaan qabu garuu gara keenyaanii akkasitti yaanni dhufee jechuu barbaadeetina. Dr. Wani dabaltu jira. Maqaatu walirra jechi tokko walirra bu'e malee paartii tokko bakka bu'ee miti kan inni hojjetaa jiru garuu immoo namni tarii walitti hariiroo qabduu kan jedhu tarii baga Oromoodhaan walitti jirtuu jedhee nu gaafate iyyuuti. Nuuni akka koongiresii Oromoo idil addunyaatti koongiresii kana keessa lixuu hin danda'u as keessaa qoodan qabu kan nuti jennu warra sirna nafxanyaa kanaan adeemu biltsiginnaa duwwaadha. Oromoon biltsiginnaa keessa hin jiru garuu biltsiginnaani qe'ee nafxanyaati jara duwwaadha kan as keessa hin jiraate. Kan kanarraa hafee jaarmiyaalee Oromoo kamii wajjiniin iyyuu hojii hojjechuu barbaanna garuu koongiresii Oromoo idil addunyaa gabaabaadhumatti KFO'dha jechuu miti yookaan immoo KFO'dha wajjin hariiroo addaa qabaa jechuu miti. Maaliif KFO'n biyya keessa socho'an nuuni Oromoota biyya ambaa jiran qabsoo uummata isaanii yeroo itti qabsoon kun rakkina keessa jirutti gargaaruu akka danda'anii fi jaarmiyaa dhaabbatedha kun malee jaarmiyaa siyaasaa tokko miti yookaan immoo jaarmiyaa afooshaa tokko wajjiniin walitti hariiroo addaa qabuuti. Hundaaf fireemworkii uumee akka Oromoon ala jiru kun humna ta'uu danda'uu fi haala mijeessuudha. Yaadi keenyaas jechuudha. Galatoomi Dr. Ammas gara seenaa osoo hin deebiin sima biratti haa deebi'uuti. WOC'n erga hundeeffamee ji'a tokko gahee jira. Yeroo hedduu waldaaleen dhaabbonni siyaasaa Oromoodhaan hundeeffamanii hojiin qabatamaan immoo lafarratti hojjetamu hedduus hin mul'atu. WOC'n hoo wanti adda isa godhu maali hanga ammaatti hojiin inni hojjetee jiru maaltu jira? Wanti adda isa godhu akkuma silasiin jedhee wanta xiqqoo naannoo tokko jiru waan biyya tokko keessa jiru yookaan immoo wanta interest groupii tokko qofaa keessa jiru tuun ta'in wanta Oromoon keessa jiru biyya rakkina sanarra dhaabbate qabsoo Oromoon immoo ijibbaata taasifataa jiru kanaaf gumaacha humni Oromoo ala jiru kun gochuu danda'uuf haala mijeessuu kanadha kanii adda isa godhu. Isa kana jaarmiyaaleen tokko ala kanaati mataadhaani hojjechuudhaaf baay'ee dhama'u. Waggaa baay'ee wanta akkasii yaalameera. Ammas immoo jaarmiyaaleen yaalaa jiran jiru. World Oromoo Koongiresiin yookaan immoo Koongiresiin Oromoo idil addunyaa garuu yaadni isaa jaarmiyaaleen jiran namooti dhuunfaa jiranis hundumtuu yoo walitti dhufantu waan Oromoo gitu gumaachuu danda'u kan jedhu. Kophaatti hin danda'amu. Tokko taaneeyyuu qormaata baay'eetu jira. Humna kana hunda isaayyuu walitti qabnee sichi qormaata baay'eetu jira waan ta'eef humna jirtu kana akka seenin harcaane walitti fiduu danda'uutu nurra jiraata.
yaada jedhuuni kutannoodhaan waan hojjetudha jechuudha. Hamma onaatti maal hojjetaa turtan isa jedhuufi hojii tokkoffaa hooggansa ijaaruu. Egaa koongiresiin erga wal ga'eetii bakka bu'oota isaa filateera. Council of Representatives yookaan immoo mana maree bakka bu'ootaa kan jedhu ijaarrateera. Bakka bu'oota ofii kaawwateera. Bakka bu'oon sana keessaa immoo ammas immoo Council of Executive Council yookaan immoo mana maree hojii raawwachiiftuu tokkos immoo ijaare. Mana maree hojii raawwachiiftuu sana amma hooggansi isaa reefuu fudhatu lafa qabataa jira jechuudha. Hooggansi kuni akka inni lafa qabatee hojii hojjechuu danda'uuf jalqaba hooggansa kana hojjechuudha jechuudha. Inni kan biraan immoo mana maree bakka bu'ootaa sana mataasaa koreedhaan ijaaruudha jechuudha. Hojii shanan sila ani sitti hime sana jalatti koreedhaan ijaaruu isadhaan hojii bal'aan hojjetamaa kan jiru tokko. Bakka bu'oota kana lafa isaan jiran hundumaati. Maaliif koongiresii Oromoo idil addunyaati la World Oromoo Congress jedha. Kanaaf bakka bu'oonni koongiresiin kun filatee deeme hundumtuu akkuma paarlaamaa jechuudha. Akkuma caffee namni hundumtuu koreen ijaarrateetu koree sana keessatti hojii koongiresii Oromoo idil addunyaa kana waan itti kenname akka koree sanaatti hojii hojjetaa jechuudha. Tokko kan hojjetamaa jiru kana. Inni kan biraan hojii karoora baasuu. Karoora yeroo dheeraa qopheessuudhaaf dhama'aa jirra. Amma yeroo ammaa kanatti tokko kan qopheessaa jirru isa kanadha jechuudha. Kanaaf hamma ammaatti wanti nuyi hojjetaa jirru wantoota kana sadan isin jechuuf hin jedhu. Adde Seenaa wanni dabaltee hin jiraanne gaaffii taanutti dabarra. Hayyee yaati komee katti da'ee jedhu gaaffii ati gaafattee fi hagammaa maal gootanii ka jettuu fi gaaffii namoonni hedduu gaafate sammuu keessa jiru. First of all, nu walitti dhufnee Council of Representatives hojii raawwachiistuu filamuu warroon achi jiru achi keessa jiru nama hedduu bakka fagoo irraa walitti dhufee jire. Ilaalcha adda addaa irraa walitti dhufee jire. Beekumsa adda addaa naannoo jira. Dura bu'aan keenya amma kafilamee jedhee kan dhiyoo kanatti announce godhuuf deemaa jiru nama hedduu dhageettii qabu. Nama dhiyoo kana biyya kana dhufee jedhee nama rakkoo biyya sanii illee gara beekumsa adda addaatti fidu. Nama akkanaa kana finnee yaada keenya ittinnee yaada executive keessa nama sagaltu jira. Sagalan kunniin akkuma beektota guddaadha. Fakkeenyaaf ani mataa kiyyoo fudhadhee jedhee dhaaba mataa of danda'e deemaa ni jira. Dr. Haftee olaaltee qabsoo Oromoo kana keessatti yeroo baay'ee hedduu xaaranii raawwataa turan. Profeesar Iskeen olaaltee jettee warroonni achi keessa jiru warroota ilaalcha adda addaa dhufanii warroonni wal dhufanii yaada baruu qabsoo Oromoo tarkaanfachiisaa amma qofatu hin ta'in because yeroo baay'ee beektaa Wannuma hadhaa kana goone waraqaa tokko gadi baasne jenna. Sun immoo lasting solution hin qabu. Fakkeenyaaf Constitution Amerikaa gulaattee jettee akkamitti barreeffamee jedhe. Sa'aatii guyyaa gadi taa'anii otoo ala hin bahin irratti dalagaa turan. So it is that kind of mindset itti gadi teenyee akkamitti rakkoo ammaa rakkoo baruu fixuu fi rakkoo baruu furuu fi rakkoo hadhaa kana clarity nu hedduu jiraachuu qaba. Kun ammoo maal gootanii kama Dr. Ittaanaan jedhee dubbate keessatti ajenda baasnee clarity nu hedduu jiraatee tarkaanfii mana keessa rakkoon yoo hin jiraatin achi ce'uu fi mammaakni maal jedhaa if there is no enemy within qabsoo ilma namaa keessatti dhukkubni keessa yoo hin jiraatin qaama namaa ta'ee saba tokko keessatti diinni halaawama tokko nama godhaa jiru. So ka ijaaraa jirru keessa san solidify gooneetiin otoo alatti yoo achiin dhufini keessa solidify goonee akkamitti ajandaa sirreessinaa kan jiru alatti kan mul'atu otoo hin ta'in kanumatti ta'ee jira. Galatoomii Adde Seenaa Dr. gara keettaa deebuuti yeroo ammaa kana gaaffii gara xumuraatti isaan qabnu xumuramaa jira. Yeroo ammaa kan uummanni Oromootiif Oromiyaan rakkoo cimaa keessa jiranii isin akka WOC'tti furmaata uummanni Oromoo fi Oromiyaan keessa jiru furuudhaaf wanti lafa kaa'attan yookiin wanni hojjetaa jirtan maaltu jira? Galatoomii egaa inni kuni gaaffii murteessaadha yeroo hundumaas immoo miidiyaaleen Oromoo gaaffii isaan irra deddeebi'anii gaafatanidha. Nuyi akkuma sila siin jedhee koongiresiin Oromoo idil addunyaadha. Ala kana taa'eetanii uummata ala kanaa ittiin qabsoo qabsaa'aa miti. Oromoon biyya keessa naa ta'a karaa jedhuuni baafatee hoggansa tolfatee qabsaa'aa jira. Qabsaa'aa jira. Qabsoo ijibbaataa qabsaa'aa jira. Qabsoo ijibbaataa kanatu fala Oromooti jedhee amana koongiresiin Oromoo idil addunyaa. Qabsoo ijibbaataa Oromoonii biyya isaa irratti taasisaa jiru kanatu fala uummata Oromootii jennee amana. Kanaaf
qabsoo sana deeggaruu hojii godhanna jennee Oromoo ala kana jiru immoo humna akka inni taasifatutti jaarmiyaa tokkotti goona kan jenneef kanaafidha jechuudha. Kanaaf wanti ani gabaabaatti jechuu barbaadu uummanni keenya kan ala kana jiraataa jiru keessumatti warri ala kana jiraataa jiru wanti biyya keenya jiru nu dhiba yennaa ta'e wanti biyya keenya keessa jiru kun nu dhibeera yennaa ta'e dhukkubni uummata keenya keessa jiru rakkinni uummata keenya keessa jiru kun rakkina keenya jennee fudhanneerra yennaa ta'e rakkoo kana akka nu itti furuu dandeenyu karaa dur deemnu deemnee miti rakkina haaraatu nu mudate waan ta'eef karaa haaraa deemneetu furraa kan jennu. Karaa haaraa furraa kan nuti jennu kuni karaa qabsoo haaraa baafnaa miti. Qabsoon biyya jiraasiin jedheera hooggansis biyya jiraasiin jedheera. Waa'ee kanaa irratti namni confusion akka qabaatu barbaadu. Qabsoon biyya jira hooggansis biyya jira. Waa'ee kanaa irratti confusion tokko jechuudha. Isa kana deeggaruudha hojiin keenya. Garuu uummata Oromoo ala kana jiru wanti irra deebinee walii yaadachiisuun nurra jiru maayinni hin hojjennaa rakkina uummata keenyaa kanaa deeggarreetu qabsoonsaa akka inni milkaa'u goonaa yoo jenne akka duriitti deemuu hin dandeenyu. Akkuma duriitti deemuu hin dandeenyu tokko. Akka barbaannettis akka ofii keenyaa barbaannettis deemuu hin dandeenyu. Akka ofii keenyaa barbaanne jechuun maal jechuudha? Tarii jaarmiyaalee nuuf tolu. Kanatu naaf ta'a kan jedhu ijaarrannee qabaanna ta'a. Hawaasni jira lafa deemnutti koominitiin ijaaramee jira. Afooshaaleen jiru. Paartiin siyaasaas jira. Jaarmiyaaleen Oromoo kan mirga namoomaatiif falman jiru. Kan hojii dippiloomaasiitiif advookasii hojjetan jiru. Jaarmiyaalee tokko lama kan jedhamu miti kan Oromoon qabu addunyaa kanarra. Akka kanatti faffacaanee iddoo dhibba teenye hin dandeenyudha. Kanaaf inni kun iddoo dhibba tokko taa'uun humna Oromoo iddoo tokkotti dhibba tokkotti baaseera waan ta'eef. Oromoon ala kana jiru guddaa ta'eetu jiru humni isaa xiqqoo fakkaatee akka mul'atu godheera waan ta'eef humna kana walitti fiduu danda'uutu nurra jiraata. Hojii namarraa fudhachuudhaaf yookaan jaarmiyaaleen walitti baqanii jaarmiyaa tokko haa ta'anii miti kan koongiresiin Oromoo idil addunyaa jedhaa jiru. Garuu jaarmiyaaleen Oromoo ala kana jiran kuni akka hojii isaaniitti walitti dhufuu danda'u. Amma fakkeenyaaf ollaa fudhadhu kan seenaan hooggantu. Kan ollaa kuni iddoo 3, 4, 5 jiraachuu danda'a. Yoo walitti dhufan garuu North America, Austraaliyaatti, Awurooppaatti, giddugaleessa bahaatti, Afrikaa keessatti humna jabaa qabaatu. Humna rakkina horiin qabaatanii, rakkina namaan qabaatanii, rakkina muuxannoon qabaatanii, rakkina beekumsaan qabaatanii, rakkina isaan mudatu walii wajjiniin ta'anii irra aanu jechuudha. Fakkeenya salphaa tokko sii kennuudhaaf jedheetani. Amma fakkeenyaaf qabsoo Oromoon irra jiru kanaaf horiiti isa barbaachisaa. Lafatti horiin isa barbaachisutu jira jennee horii buusnaaf yennaa jenne koree namoota 5tu North Americaadha yookaan Awurooppaa keessaa rakkachuu qaba miti yeroo kanatti. Sababiin isaa qabsoon Oromoo mudate amma qabsoo jiraachuuf dhabamuu gidduudha. Akka uummataatti hin jiraannamoo hin banna. Maaliif nafxanyaa sirna faashistii ta'ee as ba'etu jira. Oromummaan lafarraa baduu qaba. Oromoo dhumti lafarraa baduu qaba kan jedhe amanutu as ba'e. Kana keessatti hin bannamoo hin jira. Amma waa'ee siyaasaa miti beeku. Waa'ee siyaasaa miti. Hin jiraatamoo hin bada uummati kun lafa jedhamurra geenyee jirra jechuudha. Kanaaf qabsoon kun milkaa'umsa dirqama. Kan milkeessuu dandeenyu immoo namoonni 5 koree ta'anii waa hojjetanii miti. Namoonni 5 yoo biyya tokko keessa jiraatan walitti dhufanii akka isaanitti hojjetan jiraachuutu irra raata. Oromoon miliyoona tokko ta'ee addunyaarra tamsa'ee taa'ee birrii 1,000 birrii 2,000 baasee wanti inni rakkatuuf hin jiru. Humni Oromoo guddaadha akka guddina isaatiitti tocho'uutu irra jiraata. Wanti nu Oromoodhaan jedhaa jiru kan mala. Guddaadhaati akka guddina keetiitti hojjedhu. Akka guddina keetiitti akka hojjechuu dandeessuuf immoo kunoo bakka bu'iinsa akka qabaattutti. Hi'iyyoo akkam barbaadetti deemaa akka jechuu dandeessutti. Jaarmiyaa kana gara ofii barbaadetti deemsisuu akka dandeessutti bakka bu'iinsa argatteetta. Hooggansa uummatteetta.
kana keessatti hirmaata jaarmiyaaleen Oromoo hundumtu frameworkii kanaan harka wal qabadhaati adeema jaarmiyaaleen kan amantii jaarmiyaaleen akka afooshaa kan dinagdee irratti hojjetan warri dippiloomaasii warri siyaasaa hundumtu frameworkii kanaan hojjettanii uummata keessaniif humna ta'uu dandeessu. Achi keessa jira falli Oromoo jennee amanna. Qabsoo Oromoo keessa falli jira waan ta'eef humna Oromoo sana isa qabsaa jiru sana isa diinaa wajjin kokkee wal qabee jiru sana humna itti gochuudha. Kanaaf yennaa wanti ala kana jiru dadhabe sababii hunda keenyaatiif dadhabaa jiru. Malee sababii nama tokko nama lamaatiif. Kanaaf hamma nuu danda'ametti nuyi jaarmiyaalee Oromoo kan harka wal qabsiisuudhaani akka inni uummata Oromoo humneessee as ba'u gochuudhaaf dhama'aa jirra. Falli Oromoo qabsoo sana keessa jira jennee amanna waan ta'eef sin jechuu kooti. Dr. Galatooma addi seenaa wanni dabaltee jiraate carraasii kenna dhaamsa xumuraa gara hawaasaatiif. Sa'irratti yoonni dabalu guddaan illee hin jiru kan carraa fudhadheetiin kan dubbachuu barbaade jedhu namni addunyaa kana jalqaba addunyaan kun dura kan ittiin beekamtu filaatiidha badxeedha akkana jedhamtee beekamti. Namni addunyaa kana jalqaba argeetiin lakki addunyaan suni akka killee jirti jedhee namni suni amantaan abaarame namni kun nama seexaana nama kijibaadha jedhame ajjeefamuun soqamaa ture hedduu irra dhiibbaa gahaa ture jechuudha. Wanna amma WOC'n irratti itti amannee itti afaan deemnee yeroo kenna itti yoon godhaa jirruuf namni keenya haa beekuu barbaannu rakkoon Oromoo rakkoo kaleessaati miti. Rakkoon Oromoo rakkoo jaarraa tokkoof walakkaati. Rakkoo waggaa 150dha. Falli Oromoo irraa dhufullee waan xiqqoo tanaan waldhuma hadhaan otoo hin ta'in really visionii guddaa ilaalcha guddaa qabaachuudhaan. Ilaalchi keessa maalidha? Ajandaan Oromoo akkamitti tartiiba qabsiisuu dandeenya? Oromoo otoo hin harcaasinii, Oromoo bahaa otoo hin dhiisin, Oromoo dhihaa otoo hin dhiisin, Oromoo kaabaa kibba yookiin jigoleessaa otoo hin dhiisin akkamitti Oromoo mara ammannee interestiin keenya xiyyeeffannaan keenya tokkoffaa irratti kana ta'uu qaba. Lammaffaa irratti kana ta'uu qaba. Because yoo nam tokko finne fakkeenyaaf polotikaa dhaabbilee keenya fudhadhu dhaabbilee keenya lamaa sadiitu jedhama. Yoo amma kafaa'uun fakkeenyaa fi gaaffileen Oromoo kana jedhe warri kun ammoo asii baheeti lakki gaaffiin Oromoo sanii miti. Gaaffiin Oromoo Oromiyaa addatti baasuudha moo gaaffiin Oromoo dimokiraasiidha. Sigid ajandammaan clearly ajandama kana iyyuu gargar baasuun iyyuu hanga dha hin dandeenye. Ammallee hin dandeenye hin jiru akka ilaalcha kiyyaatitti. Kanumayyuu dirree uumneetiin viijinii ammaa kan otoo hin ta'in rakkoo kan sirna faashistii sirna naaxanyaa ilmaan Haile Sillaasee kan hadhaan gotti dhufaniitiin sirna Haile Sillaasee deebisuu kan barbaadan qofa otoo hin ta'in rakkoo Oromoo keessa rakkoo guddatu jira. Rakkoo waggaa 150 jira. Rakkoo sana immoo kan itti furuu furmaata kan argatu kan itti godhuu dandeettuun ilaalcha guddaa qabaachuudhaan akkamitti tokko trustii uummata keenya keessa dhumta. Because uummata Oromoo keessatti rakkoon guddaan qabeenya otoo hin ta'in baay'ina namaa otoo hin ta'in onnee jabiinsa nama warra jaraaf waraana qabu otoo hin ta'in rakkoon Oromoo ilaalcha akka ilaalcha kiyyaatti rakkoo amantiiti. Oromoo keessatti amantiin citee jira namni wal amanu wal shakkutu guddatee jira. Asitti fiiguu asiin fira otoo qaban asii achi fiiguu luka bakka lama kaa'atu mootummaa faashistii bira lakka kaa'atanii asiin illee akka Oromoo dubbatu fakkaatu. Kana ammoo akkamitti solve godhuu dandeetta? Is through trust. Trustii amantii kana ammoo akkamitti uumta jetta dalagaadhaan uumta. Dalagaan ammoo maalidha? Namni ana fakkaatu Oromiyaa guutuurraa dhufeetii dhimma kanarratti yoo walii gale wanni sun nu bakka bu'a jechuu Oromoon hunda bakka bu'a jechuu kanaafiyyuu kara mallaqaa dinagdeedhaanis ta'ee kara barumsaatiinis ta'ee karmaan paawuriitiinis ta'ee wanni sun afuutti deemuu qaba. Maal jettee Oromoon hangan Oromoon 79 Oromoon 80 walitti dhufee taa'ee mari'atee kaayyoon Oromoo tokkoffaa irratti kana lammaffaa irratti kana sadaffaa irratti kana jedhee yoo gargar baasee jedhe fala ammaa qofa otoo hin ta'in ka amma yeroo kana amma ka argaa jirru kuni sirna namni keenya akka bineensatti du'aa jiru kanaan keenya ka Oromoo ka dhageettii hin qabne ka dukkana keessa jiru dhiisiitiin kunoo Tigraay keessatti yeroo duguuggaan sanyii namarratti ta'u yeroo jenosaayidii namarratti ta'u guyyaa adiidhaan xayyaanaan yogguu magaalaa gubanii jedhan addunyaan hin sochoone. Kanaafuu kun maal mul'isaa ofii keenyaa Oromoon abbaa irree ta'uuf ofii keenyaa Oromoon kabajaa argachuuf Oromoon trustii hedduu kana keessa uumeetiin yoo seenaa achitti arge yoo Dr. Ittaanaatti arge jedhee inni kun na bakka bu'a jedhee amantaa isa fudhatuu fi WOC'n kan ijaarame sanii wanti amma godhaa jirullee trustii gara keessaatiin akkamitti duratti finna akka jiru because rakkoon Oromoo rakkoo waggaa 150ti. Galatoomii adde seenaa gaafiin gama kiyyaan jirus xumuramee jira. Sa'aan qabnus xumurameera. Dr. Dhaamsa xumuraa yoo qabaatte carraasii kenna.
Dhaamsi xumuraani dubbadhu waan gabaabduu duwwaadha. Sila waan tokko kaaseen ture yeroo itti Oromoon amma keessatti argamu kuni yeroo qoosaa miti, yeroo taphaa miti. Uummanni keenya rakkina jabaa keessa galee jira. Biyyi isaa miti amma. Biyyi Oromoodhaa amma kan Oromoo miti. Nafxanyaa tabbaatti ta'ee jira. Nafxanyaa inni waggaa 60 ol jaarmiyaatti dhaabbatee, jaarmiyaa siyaasaatti dhaabbatee lolaa ba'etu amma biyya sanatti abbaa ta'ee jira. Lukiseeyyuu cabaa jiraatu malee jechuudha. Kanaaf wanti jechuu barbaadu uummata keenyaan rakkina amma dhalate kana ilaallee gaaf tokko ani hin dhageenye yookaan nan ilaallatu jechuu hin dandeenyu. Namni kana jechuu danda'u waan jiru irratti fakkaata. Argaa jirra waan ta'aa jiru waan ta'e. Waanan godhuun dhabee jechuus hin dandeenyu. Akkan itti gargaaruun dhabee jechuunis hin danda'amu. Wanta gootu qabaachuutu sirra jira. Nuyi itti gaafatamummaa keenya dhakunii wanta jedhamu hojjennee as baasnee jira. Waan humna keenya waan namni ala taa'u hojjechuu danda'u tokko teenyee yeroo itti fudhannee qorannee karaa kamirra darbe Oromoon jenne ji'a hedduutti kenninee qorannee karaa qabsoon isaarra darbe ilaallee qaawwaa isaa sachaanee as baasnee irratti wal falminee yaada calallee as baasnee barreeffamaan maxxansinee keenya jirra. Barreeffama kana immoo finnee Oromootti dhiyeessinee yaadni keenya kanadha. Yoo akkas ta'e humna jabaa qabaatteetu qabsoo kee bira dhaabbachuu dandeessa. Qabsoon kun akka inni hin milkoofne callumannee teenyee ilaallee booddee namni komannu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Maaliif akka itti Oromoon biyya keessa jiru qabsaa jiru haala baay'ee jabaadha isa argaa jiru. Jireenyuma jiraachuudhaaf namni gadi ba'ee ol galuudhaaf rakkina jabaa keessa galee jira uummanni keenya. Kanaaf wanti nuyi jedhaa jirru maali? Ilaa nuyi hin baasa Oromoo rakkina inni kanaan dura qabu keessaa hin baasa. Oromoota biyya alaa jiranii fi kana caalaa humna ta'aa fi waan jennu fuunee finnee hojjennee as baasnee jirra. Uummata keenyatti agarsiifnee uummanni keenya bakka bu'aa filatee hooggansa ijaarratee biraa galee. Kanaaf karaa kanaan jaarmiyaaleen Oromoo jirtan hundumtuu Oromoonni waa'een Oromoo nu galcheettan hundumtuu karaa durii karaa sanitti fakkaate kophaa iddoo 100 teenyee hin dandeenyu. Of hin gowwoomsinaa walis hin gowwoomsinaa. Hojii keessan isinirraa fudhannaa jennee dhufaa hin jiru. Nuyi koongiresiin Oromoo idil-addunyaas kanarra hin jiru. Kophaa garuu akkuma barbaade qofaattan deemaa jettanii hin dandeessan. Diina hamaatu dhalate. Diinni kun immoo qe'ee Oromoo gola Oromootti galeetu jira. Diina gola keessaa kana Oromoon waraanee ofirraa ajjeesee abbaa mana isaatii, abbaa biyya isaatii ta'uu kan inni danda'u gaafa nuyi bira dhaabbannedha. Isa kanaaf immoo lakkiyaan jaarmiyaa kun kadhadhaa warra kaanii wajjin hin hojjedhu. Kophaa kun hojjedhu. Akkanatti fakkaatettan hojjedha. Nama kaan hin galchuu jenne hin dandeenyu. Inni kun Oromoo humna isaa buuse. Qabeenya isaa bittinneesse. Muuxannoo isaa bittinneesse. Humna isaa dhabsiise Oromoo. Hin ta'u inni kuni. Jaarmiyaan akkuma jirutti jiraatee harka wal qabatee akka itti hojjetamu fireemworkii dhafa keenya. Kanaaf isa kana lafa jirtan jiraattanii deeggartanii akkamittiinitu walii wajjiniin taanee wanta guddaa tokko gochuu dandeenya kan jedhu yaada. Wanta xixiqqootti dhiisa. Wanta xixiqqoo namni koreen nama 5 dhaabbatee kan hojjetu ittuma dhiisaasa. Maaliif wanta xixiqqoon waanuma xixiqqoo hojjeta waan ta'eef wanti hojjetaa jirru biyya hamma Oromiyaa ga'u gargaaruudhaaf adeema. Biyya hamma na ga'u guddina hamma kana kan qabu gargaaruudhaaf qabsoo diina hamaa nu mudate kan irratti akka uummati keenya qabsaa'u gargaaruudhaaf wanta baccoo hojjennee wanta ciccitaa hojjennee hin dandeenyu. Kanaaf isa kana hojjennee lafa keenya irra gaafa eeyyee Oromoodhaaf humna jabaatu barbaachisa jettanii walitti dubbadhaa. Fireemworkii kanatti fayyadamaa. Kanaan harka wal qabadhaati gara fuulduraatti adeemaa. Qabeenya Oromoo walitti fidaa. Muuxannoo Oromoo walitti dhufu. Galatoomii Dooktor. Akka kanattiin goone deemuuf wayyaa kan jedhuuni dhaamuu barbaade galatooma. Galatoomii addi seenaati carraa fayyadamteertana fakkaata dhaamsa xumuraa qabdamoo
ni goolabna. Goolabuun illee itti galatoom. Egaa addee seenaa jimjimootiif Dr. Ittaanaa Habtee WOC irraa asitti sagantaa sona guyyaa irratti argamu keessaniif maqaa daawwattoota kiyyaatiin galatooma isiniin jechuu barbaada hedduu ulfaadha. Galatooma. Egaa kabajamtoota daawwattoota miidiyaa OROMIA11 sagantaan sona guyyaa keenya irraa kana fakkaata ture qophiin WOC wajjin godhaa turres asumaan goolabamee jira. Sagantaa sona guyyaa biraatiin hanga walitti deebinuuf nagaan nuuf jiraadha. Maqaan kiyya Aishaa Aliiti. Ani ogummaan kiyya nersiidha yookaan waa'ee fayyaa keessaan hojjedha. Ramsey County keessatti waldaa hawaasa Oromootirraa nin hirmaadha. Guyyaa tokko daa'ima argachuuf karoora ni qabda yoo ta'e talaallii COVID-19 fudhachuun hagam fayyaa kiyya miidha jettee yaaduun malta. Oduun gaariin jirtu ragaan talaalliin COVID-19 rakkoo ulfarratti fidu yookiin ulfa miidhu mul'isu tokkolleen hin jiru. Dhugumatti rakkoon dhala dhabuu miidhaa rakkoo talaallii kamirraahuu fudhachuun wal qabatuu miti. Hojiin talaallii qaamni kee vaayirasii COVID-19 akkamitti akka ifirraa ittisu barsiisuudha. Yeroo qaamni kee akkaataa miidhaan irra gahuu maluu danda'u firraa ittiin ittisu baratee ofiinuu talaallichi ni dhabamsiisa. Talaalliin kun waa tokkolleen isaa qaama kee keessatti hin hafu. Yaaddawuun waa'ee talaallii fi hormaataa yookaan dahumsa qabaachuun humaa rakkoo hin qabu. Hormaanni fayyaa keenya keessatti hedduu fardiidha. Waa'ee talaallii COVID-19 fi ulfaa laalchisee odeeffannoo dabalataa argachuuf ogeessa yookaan doktora kee waliin haasawi. Galatoomaa. OROMIA11